Okay. YouTube irraa eegdanii eddasa kanatti barreessanii isinii dhufee booda kan yaada keessan keessa jiru hin jira jechuudha. Yaada keessan keessatti har'a maalan baradhaa? Yoo sagaleessa barattan barachuu barbaaddan, okay, bareeda. Yoomoo wanta haaraa tokko barachuu barbaaddan, wanta haaraa sana gadi buutanii barbaaddu jechuudha. Viidiyoo jira. Viidiyoo kan jedhu jira. Kunoo viidiyoo isa kanarratti wanta haaraa sana yoo baruu barbaaddan irratti barbaaddattu jechuudha. Viidiyoo irratti yeroo tuttan viidiyoo isaa tartiiba galchee isinii fida. Kanaaf inni torban isin jala darbe yoo ta'e isa torbanii kanarratti tuqxanii barattu. Inni torban itti aanu isin jala darbe yoo ta'e isa kanarratti barattu. Isa itti aanu yoo ta'e isa kanarratti barattu. Waan hundumaa yoo barattan kan isin fayyadu malee kan isin miidhu hin jiru. Garuu achi keessaa kamaan baradha isa jedhu irratti ilaaltanii barattu jechuudha. Okay. Intaloo kana yoo argitan hin na'ina. Ingiliffa isin barsiifti. Isaan kanaadha jechuudha egaa. Mee ammaa jennuuti. Okay. Namni kanaan dura turtan jirtu mi? Namni haaraa dhuftan jirtu? Ni jira. Alright. Namni haaraa dhuftan eenyu fa'i? Ofirraa kaasaa haasaa. Musaan haaraadha. Musaan dhiira ta'e dubara ta'e hin beeku. Muhammad Afiroo Haaliini. Namoonni haaraa dhuftanii isiniif jecha duubatti deebine jechuudha iddoo kanatti. Kanaaf isin viidiyoo kana YouTube irraa dhattanii argachuu hin dandeessu. Garuu isin gargaaru ab duubatti deebinaa jechuudha. Warri kanaan dura turtanii asitti fakkii adurree argitanii asitti fakkii bofaa argitanii isin irra jira. Bilbila keessatti isinitti mul'achaa jira wanti naasa kun. Mul'achaa hin jiru. Barreeffama duwwaadha kan mul'atu. Kophee abaacaadha. Abaacaadha isinitti mul'achaa jira. Inni mul'achaa waan biraan barbaada. Dhagaamni wantichi akkasumatti ani fudhadhe. Okay. Haa jennu abaa caadaan asitti mul'achaa jira miti. Mul'ata. Alright. Hundi isaa jechuudha. Mul'ata hundu. Naayima kan istiik kana nuu jedhime ati ani irransii foofaa akka isaaniif galutti isa kana nu barsiiftaa jechuudha. Dabaree warri kanaan dura turtan nu barsiiftu. Naayima isa kanarraa ka'iitii jalqabe. A B C W C D Warri kaan hin gargaarina. E F G H I ja I ja dhaga. Ja. Ja. Okay. Akka jaalallee minaamini jechuudha. Okay. Ya. Ka. Ka. Sirriitti afaan ni baasii jedhi. Kamaa inni si hudhe. Ka. Hin dhagahamuse. Ka jedhi. Okay. Inni kunu. La. Inni kunu. Ma. Ishiin xinnoon tun sitti mul'atti maa biratti? Hin mul'attu laa maa guddicha qofatu mul'ata. Maa biratti maalin? Maa fi ootu mul'ata malee wanni bira natti mul'atu. Maa biratti maaltu gidduudha hafe maa fi oo gidduudha? Naa lafa. Na. Hin mul'atu yoo ta'e isiniif barreessa rakkoon qabu. Na. Okay, inni kunu. Inni mul'ata. Kunu. Maal jedhe? Isuma kana qabachuu hin dadhabe ka paa jedhan ani hin barre isuma qabachuu hin dadhabe. Paa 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 paa
Papaya, papaya. Papaya, Policy, papa, policy kan papa. jerang. Okey, sakana. A. Ka, sakana. Ra. Sakana. Sa. Sakana. Ta. Sakana. U. Sakana. Ya. Aha. Va, va. Va. Sakana. Wa. Sakana. When a sakana a berarti nara dapat ya mere ya ni mulat mulat tu de ya di kaya aja deh oke lah ya itu dah ya ni tu murau za kubeh apa nolong mau mereka jira jenne kubeh koban si mereka jira jenne tidak mija tidak mija kesa dubeh apa mau mereka jira jenne Shan. Dubbi fama, ha? Shan, shan. Ha? Dubbi fama meka jira inne? Dubbi fama shanka. Shan, shan, shan. Maali bi ofla arraf sifta. Okay. Bide mi tu. Dubbi fama ette mo dubbi jira ya. Dubbi fama ni la la di fama. Irranti yefani. Don't yefati ndevisu ni gari ari. La, digda mi to koto jira. Namni gambira namni gambira kana debi ah namni gambira jirtu e uda namni arkaba sudan o siya to kicca namni nu dubbi su warran galle fif galle akabira darbine gara bra baran nu fi dafa galatomi akami tsasar anas galatomi e uda makan ke shin amma ya anaima galatomi namni ya sa jirtu e uda galatara bada anas namni arkaba sa jiru jira namni dubbi su barbar anayu nu dubbi sa Eh, ini makan ke? Anak itu teh tanahnya dah. Tanah, aduh kanjir udah minta Facebook ini, okay. Eh yeah. So, isakan aisyu mama sih dubbi fteran udah bisa. Sana boleh amu gafir birana makam birang gafir. Karena raka ini setimul udah minta. Eh yeah, mulata. Tanahnya, nundu nundu bisa ya, kau rekam berani. Okay. A. Aha. Ba. Cha. Da. E. Fa. Ga. Ha. I. Ja. Ka. La. Ma, na, ka, ka, ka jadi, ka, ka jadi memas. Ini kau normal. Ini kau. Ini kau. Ka. Ini kau no. Itu kamu cerita anak tu mula cut deh. De, mula tu aja lah. Ma, ma kane. Okay, aku biar faham rumah berarti majer, ani kaya rumah majer, ani majer. Maafi, maafi. Oh, maaf tu gitu aja aja lah kan lawan. Okay, okay, sorry. Oh, okay. Ma, na, oh, jenama ni? Sorry. Tarik bahasa kau dah dulu. Okay, katim mula ni fi. Pa. Pa. Era Dewi hidup di sini? Oh, pa. Nai maja di mesa kan? Mal tafan sing kabe do kan rat. Ananga left in the season nden din nyaka waktu. Okay. Mekam. Ku be kana. Pa. Pa. Ah. Pa. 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 Papa si damo papa ya ada kanan-kanan terlihat. Papa ya. Polisi je dame. Polisi. Ha? Polisi. Polisi pada papa. Para kau. Papa pada mana? Amit papa angke sana baru mana? Amit papa. Ya polisi je ada kan. Papa papa papa. Enam ni bayar sehingga macam si papa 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 banyak tani. Ha? Pa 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 nyetan ini.
faa jedhaa malee nutti ni jina qubee biraati jechuudha. Faa yoo jettanii qubee biraati ta'a. Faan garuu paappayaa jechuudhaaf nu gargaara jechuudha. Inni kunoo? Qaa. Meerree wannoon tanaanye inni kunoo? Ayyee nama qaadha jechuudha. Inni kun? Isa kun qaadha. Isatti kanaan urraadha. Raatti saadha. Iddoon ati jirtu baay'ee wal jala darbee jira. Okay, wal jalaa darbu. Inni kunoo? Taa. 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 Waan ishiin itti dhageessanii? Taa'an jedhe taa. Taa jette miti? Ee. Taa jedhe. Inni kunoo? Maa. Ee? Ma achitti garuu naaf hin galu na dursi sorry. Dhuguma wal jala jijjiirama jechuudha. Dhuguma wal jala jijjiirama jechuudha. Innaa nam bitaarra jiru atiin mirga irra jirta. Inni kan argaa jirtu jiru. Iddoo sanitti na dhiba yeroo hunda iyyuu qubee naaf baachaa dha maal fakka ta'e hin beeku. Abdi. Biyyaatti qaba baachaa loofu. Maal dhoo kan argameeti iddoo kana geenyee dhaabannee jirra konkolaataan nu jalaa cabee. Asirri ta'ii ana hora jee. Asirraa nu kaasee sitti mul'ata iskiriiniin koo. Iddoo tokkicha ta'echi sin iskiriinii. Bakka sabiri paala moo bakka sabiri. Taa taanetu rakkanne jidduu kana cehu. Ayyettilaa. Taara irra ta'ee taa Okay, inni ittaan. Vaa. Inni ittaan. Vaa. Inni ittaan. Waa. Inni kaan. Taa. Yaa. Okay. Taa. Yaa. Inni dhuma. Zaa. Qubee afaan Oromoo dubbifamaa meeqa jira beektaa? Akka dubbifamaa qeenxee yookiin qobaansaa dubbifamaa meeqa jira? Qubee afaan Oromoo qobaansaatti dubbachiiftu malee dubbifamaa meeqa jira ta'ame? Dubbachiiftu meeqa jira? Digdamii sadii. Okay, dubbachiiftu meeqa jira? Dubbachiiftuun shani. Okay, shan. Dubbachiiftuun sun maal fa'i? Dubbachiiftuu sana maal fa'i? Dubbachiiftuu jechuun yoo dubbachiiftuun garee qubeen takkan dubbifamtu jechuudha. Yaa dubbachiiftuun sun eenyu fa'i isaan? A. E. I. A. A. E. E. I. I. O. Oofi inni dhuma? U. Uudhaa jechuudha. Dubbachiiftota kana malee qubeen jiran hundumtuu qubaa isaanii dhaabbatanii dubbachiifamuu hin danda'an jechuudha. Sani galee? Akka mihinaan takka bazii malee hin deemne? Gaasii akka iddoo ammaati jechuudha. Iddoo amma mucayyoon dubbiftee achi qaqqabdee bitaatti gale sana akkum kana achi gaanii rakkoon nama hin danda'a jechuudha. Okay? Kun yaada qajeelaadha. Qubee afaan Oromoo dubbifamaa qeenxee yookiin qubaasaa 20 akka qabna. Dubbachiiftuu 5 walumaa galatti 26 qabna. Qubee afaan Oromoo 26 kanarratti immoo adda kan ta'e qubee afaan Oromoo dachaa jedhamu. Qubee afaan Oromoo dachaa sanaan sin geessa. Dachaa xiqqoo ishii baranneetu gara ittaanutti deemna jechuudha. Qubee afaan Oromoo dachaa xiqqoo ishii baranne gara ittaanutti deemna jechuudha. Ammasitti gaafii gaafadha. Qubee dachanii nofa. Maayet. Qubee dachanii nofa hin jee. Qoye bira qaqqabneetu laallee abbaan tokko nufaa oofu. Hayyaan booderraa oofaa leen booderraa oofaa kala sababu hojjechaa hin jira. Muutii bu'uura. Baay'ee bareeda ammaaf miti godhe amma deebitutti. Ittan isinii dabala warri kaanii. Waan tokkoon itti isinii dabala. Warri kaan hundumtuu beektu garuu kana beektan taanaan wanti hundumtuu gara fuulduraatti isiniif dhibu. Qubeen kun maal jedhamu? Warri isinitti mul'achaa jiran qubeen an irra dibee jiru kun maal jedhamu? Qubee afaan Oromoo dubbifamaa jedhamu miti? Qubee afaan Oromoo dubbifamaa yoo lakkoofne 26 ta'u jechuudha isaan kun. Qeenxee qobaa isaanii ta'u jechuudha. Singilii warra jedhan kan hin heerumne kan hin fuune jechuudha. Okay.
Nattaannu gara fuulduraatti immoo qubee afaan Oromoo dubbachiiftuu biratti immoo dubbachiiftuu shan qofa qabna. Yeroo darbe baranne dheeraaf gabaabaa laafaa jabaa jennee yeroo darbe immoo irra butaa baranne turre jechuudha. Okey, irra butaa keessatti qubee muraasa baranne turre. Qubee muraasa sun immoo irra butaa keessatti kan galuu hin dandeenye isaan kana baranne jechuudha. Isin dubbifamaa inni irra butame irra dibee jiru kun. Isinitti mul'ata? Mul'ata. Qubeen kun maal jedhamu warri irra dibamanii jiran kun? Irra butaa moo jala butaa jette maal jettee? Irra butaa jedha. Qubee walitti hidhamanii lama ta'anii jiran kun maal jedhamu? Qubee dachaa jedhamu miti? Kana jechuun akka nama yeroo nama fuudhee jechuudha lama ta'anii walitti maxxanii jiru jechuudha. Qubeen dubbifamaaf dubbachiiftuun kophaa jiru jechuudha. Okey. Qubee dubbifamaa dubbachiiftuu isaanitti dabalatee qubee afaan Oromoo dachaa meeqa qabna? Tokko, lama, sadii, afurii, shanii, ja'a, torba qabna miti? Torba qabna. Isaan kana eenyuun naa dubbisuu danda'a? Ana. Eewudhaati. Chaa. Chawaa. Daa. Maal jette maqaa keessi hin jee? Masraam. Okey. Inni jalqabaa kun maalidha? Chaa. Chaa. Akka innaa mucha jennu akka innaa chaappaa jennu jechuudha. Chaa. Akka innaa warri bachoo qalbeechaa tarrechaa nama jiranii jechuudha. Okey. Nittaanoo? Dhaa. Namni Wallaggaa dhufe yeroo baay'ee dhaa waamuu hin danda'u a'aa jedhu. So akka innaa dhadhaa jennu jechuudha. Akka innaa dhagaa jennu jechuudha. Isinii galee? Okey. Nittaanoo? Maa fi yaan walitti aananii maal ta'u? Nyaa. Nyaa yookiin nyaa nyaasa jennu yookiin nyaatasa jennu jechuudha. Isinii galee? Okey. Nittaanoo faa fi haan wal bira yoo dhufa maal ta'u? Ha. Namni kan biraa iddoo kana ishii kana gargaarame faa fi haa wal bira naa kaa'an maal jedhamu? Paa jedhamu jechuudha. Yeroo qobaasaa paa ta'ee yeroo jennu paa jennee dubbifna. Wal jala jijjiirtan amma. Singarasitti yeroo qobaasaatti paa jettanii waamaa turtanii amma immoo innaa nama wajjii walitti waamtanii paa jettanii waamtan. So amma maal gootu yeroo lama ta'anii walitti dhufanii jiruunii haa jenna jechuudha. Akka nyaapha jedhu. Nyaapha saaphana. Nyaapha saaphana. Tapha. Paa jenna jechuudha. Inni taanoo saafi haa. Misraam maal jetteeti? Shaa. Bishaan. Shamarran. Shamarritti. Shamarrulee. Okey. Inni taanu taafi saa. Taafi saa. Masraam eessa jirti? Masraam. Eessa jirti? Asuma jira. Maal jette isa kana? Inni kun. Namni kan biraa gargaara. Taafi isaan wal bira yeroo dhufan maal jedhamu? Sahaayi akka innaa jennu jechuudha. Sa. Okey. Inni taanu zaafi yaan yoo wal bira dhufan maal jedhamu? Zaafi ya maal jedhamu? Ya. Zhaa jedhamu. Sagalee zaas sagalee yaas fudhatanii zhaa jedhamu. Kanaafuu jechoonni kun baay'een isaanii Amaariffaa keessatti fayyadamu malee nuti baay'inumatti hin fayyadamu. Argitan yoo ta'e sahaayis baay'een itti hin fayyadamnu. Zhaa, juwaajuwee, zhaamaanii, televizhiinii baay'ee itti hin fayyadamnu. Jecha afaan keenyaa miti baay'een jechoota kan fayyadamani. Qubee afaan Oromoo warra qeenxee keessaa
ergisa kan nuti ennu beektu be ergisa beektu ergisa jechu mal jechu nama rawa fudachu ya wan qabeenya kentane kan nama rawa fudatte gafa chigiri monde biftaf jechu namdi kan kenya miti jechu abu mansa qubeen kuni kuni nutitti simpaya dabu baaye jechu rakkoon isaa jechuudha. Kan keenya miti kan afaan Oromoo miti jecha afaan Oromoo sahaayi namni jedhamu hin jiru. Miti? Eegaa warra akkasii of ilaalaa maqaa keessan geeddaradha. Akka ergisaa taatanitti baradhaati. Sahaayi Zhaazhaa televizyiiniin kan keenya miti amma kan Oromoo miti. Oromoon jechuma akkuma dhufetti akkuma nama sanarraa dhufetti jalqaba maqaan itti moogga'etti waamee jechuudha. Akkuma kana warri Amaaras namni biraas kan nurraa fudhate qabaa jechuudha. Kan ofiisaa kan hin qabne. Afaan mataan isaatti guutuudha garuu ergisaadha jechuudha. Naannoo irraa fudhate jechuudha. Walmakee namni waan jiraatuuf itti baree akkasumatti waama. Isinitti akkasitti fakkaatu kan jedhee. Okey, har'aa yeroo darbe egaa warri kaan qubee dachaa, qubee dubbifamaa dubbachiiftu hundumaa barannee turre. Isa kanatti dabalataan yeroo darbe qubee dheeraa, qubee gabaabaa. Waan akkasii barannee turre. Addumaan kan torban darbe baranne waa'ee maalii ture? Irra butaa. Torban darbe dhaabbataan kan nuti baranne irra butaa ture jechuudha. Irra buta jechuun maa jechuudha? Warri torban darbe turtan. Akkuma amma qubee wal hin fakkaanne kan walitti aanee wal bira barraa'e. Akkuma ammaa kana. Fakkeenya kuma arba yoo jennu raa keessatti natti fakkaata. Baay'ee gaariidha. Akkuma ammaa qubee dachaa argine qubee waliin fakkaanne lama ta'anii wal bira yoo dhufanii isaan akkasii maal jedhamu waliin fakkaatanii inni tokko dheeraa, inni tokko gabaabaa, inni tokko burree, inni tokko booqaadha. Lama ta'anii wal bira dhufanii otoo jecha barreessinu qubee lama waliin fakkaanne qubee dubbifamaadha moo dubbachiiftudha? Lama odoo kan waliin fakkaanne walitti aanimu. Dubbifamaadha. Qubee dubbifamaa ta'ee lama ta'ee kan waliin fakkaanne yoo wal biratti aanee irra butaa jennaan jechuudha. Irra butaa yeroo jennu garuu qubee afaan Oromoo keessaa qubee torba dachaa warra jedhaman hin dabalatamu hin dabalatu? Dachaa illee akkuma tokkotti waamamaa miree inni dabalata kaagidee tokko tokko. Kanaafuu caafi haan yoo walitti aanan qubee irra butaa ta'uu danda'u? Caafi haan? Okey, namni kan biraa? Hin ta'u. Irra butaan ta'u. Miti irra butaan ta'u. Qubeen gonkumayyuu qubeen kun qubee dachaa jedha malee qubee irra butaa ta'uu hin danda'u. Sinii galee? Qubeen dachaan gonkumayyuu irra butaa maal ta'uu hin gochuu hin danda'u ofiisaa irra butaa ta'uu hin danda'u. Fi kana isinitti agarsiise torban darbe kanaafan isin gaafadha. Qubeen dachaan shaa, dhaa, nyaa, dhaa, shaa, dhaa, zhaa isaan kun qubee irra butaa ta'uu hin danda'an. Isinii galee yaadni isaa? Sababiinsaa yoo caa fi haa walitti aansine caa kanarra bunnee haa dubbisuu hin dandeenye. Isin hin galee? Daa fi haa walitti yoo aansine dhaa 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 jennee dubbifna malee daa liqimsinee haa bichaa dubbisuu hin dandeenyu. Akkuma kana warri kaanis bichaan hin jee qofaa jechuu barbaadan. Kanaaf qubee dachaan qubee irra butaa hin dabalatu. Haa ta'u malee qubeen irra butaa. Liqimfamaa qubee dachaan immoo lama ta'ee utuma jiru iyyuu akka maalitti dubbifama akka qubee meeqatti dubbifama mannaa dubbifama. Qubee dachaan yeroo hundumaa lama ta'ee wal bira jirra garuu akka qubee tokkitti itti dubbifama. Caa fi haan qubee lama garuu innaa dubbifnu caa fi haa jennee hin dubbifnu jechuudha. Caa jennee dubbifnu. Caa. Isin dhufe? Wanti na jechuu barbaade isin galaa? Akkuma A jennu akkuma B jennu yoo caa fi haa wal bira haanan ta jennee darbina malee caa fi haa lama gooneen dubbifnu sababii kanaatiif irra butuu hin dandeenyu jechuudha. Haa ta'u malee
akka kubee tokkotti galanii irra butaa ta'uu hin danda'u jennee yeroo darbee waa'ee diinshoofa ilaallee ture jechuudha. Isa kana gaa haa ta'uu waan xiqqoo tokkoon immoo isin gaafadhu deebisee waan xiqqoo isin gaafadhu waa'ee jecha gabaabaa, jecha dheeraa, jecha laafaa, jecha jabaa baran otoo irra butaatti hin dhaqin. Jecha dheeraa, jecha gabaabaa, jecha laafaa, jecha jabaa barannee jechuudha. Kubeetti aansinee kan nuti barannu yeroo hundumaa ta'an. Jecha laafaa jechuun maa jechuudha? Jecha laafaa jechuun maa jechuudha? Iddoo kopheewwan tokko lama ta'anii jiran. Jecha laafaa ni jecha kubee tokko tokko. Jecha laafaa jechuun kubee tokko tokko. Maaltu kubee tokko tokko? Dubbifamaa moo dubbachiiftuu? Sii kan sirriitti adda baasaa qabadda. Dubbifamaan illee tokko, dubbachiiftuun illee tokko, tokko tokko ta'ee wal bira aane afur ta'ee yoo dhufe jechuudha moo akkam ta'a? Shan moo afur akkasitti yoo ta'ee dhufe. Okay. Jecha laafaa jechuun sii kana qabadda. Waa'ee tokko lamaa waan akkanaa miti. Jecha laafaa ennaa jennu yeroo hundumaa kan nuti ilaallu afaan keenya keessatti ennaa dubbannu laafee ba'uusaati. Kan laaffisuuf kan jabeessu yeroo hundumaa dubbachiiftuu otoo hin taane dubbifamaadha. Yookiin laaffisuu yookiin immoo jabeessuu kan qabu dubbachiiftuu shan otoo hin taane dubbifamaa 21. Yoo dubbifamaan 21 sun lama ta'ee wal fakkaatee wal bira haane hin laafamoo hin jabaatu? Hin jabaatu. Fakkeenyaaf adda yeroo jennu arraba keenya keessatti daan baay'ee qabamee gad lakkifama qoonqoo keenya keessatti. Kanaaf adda yeroo jennu daa lama wal bira galchinaa jechuudha. Aadaa yeroo jennu garuu daa tokkittiidha. Laafee ba'a afaan keenya keessaa aadaa laafee ba'a. Waa'ee gabaabbachuuf dheerachuusaa irraanfachuu qabnaa jechuudha. Yeroo waa'ee dubbifamaa lamaa wal fakkaatu wal biratti galuu ilaallu viidiyoo kana duraarraa ilaallu dandeessu dhattani. Inni taanu jecha jabaataa yeroo jennu daadaa fakkeenyaaf wal fakkaataa dubbifamaa lamaa wal bira gala. Jecha laafaa ennaa jennu immoo dubbifamaan kophaa armashii dubbachiiftuu shanis haa ta'u kudhanis haa ta'u wajjiniin dubbifamaan kophaa armashii gidduu galti jechuudha. Okay. Dheeraa yookiin gabaabaa kan jennu maal jechuudha? Dheeraan dubbifamaan lama yoo galu wal bira. Irra deebi'aa? Dubbachiiftuun lama wal bira galta jechuudha. Dheeraa jechuun lama ta'ee dubbachiiftuun afaan keenya keessatti yeroo dubbannu nu kan dheeratu jechuudha. Fakkeenyaaf aadaa yeroo jennu in dheerata jechuudha. Gamanaa gamasiis aadaa yeroo jennu dubbachiiftuutu nu dheerata jechuudha. Inni galee dubbachiiftuun nu dheerata jechuudha. Nu dheerata jechuudha afaan keenya keessatti na bahu. Garuu bona yeroo jennu baay'ee gabaabbatee afaan keenya keessaa ba'a. Kana jechuun dubbachiiftuu tokkittii fayyadamna jechuudha. Boona yeroo jennu garuu dubbachiiftuu lama fayyadamna jechuudha. Dubbachiiftuun shantu jira A, E, I, O, U dha jechuudha. Dubbifamaa 21 jiraan warra shantu dubbifamaadha. Jecha keessatti qubee dachaa 7 qabna. Achi keessaa qubeen kaan ergisaadha jechuudha. Kun kan ammoo dubbifamoota keessaas qubeen akka P, kan akka V, kan akka Z illee ergisaadha jechuudha. Isa kana bira darbina har'aaf. Har'a mata duree haaraan nuti barannu mata duree hudhaa jedhu. Hudhaa jechuun maal akka ta'e beektu? Otuma hin baratin akkasumatti sammuu nuuf geessaniin hudhaa jechuun. Wanta jabaa namatti sagalee nama qabu tokko ta'a. Hudhaa. Namni ennaa hudhame maal ta'a otoo nyaatu yeroo hudhame? Hudhama jedhama. Nyaatatu gadi bu'uu didamiti nyaatatu. Kanaaf hudhaa jechuun sagalee yeroo dubbannu afaan keenya keessatti rakkatu jechuudha. Kolfina jennee kan nuti qabnu jechuudha sagalee ennaa dubbannu. Kan arrabni keenya sirriitti dubbachuu hin dandeenyu kan qoonqoo kana keenya keessatti nu hudhamu jechuudha yeroo dubbannu. Kan nuti jennu. Okay. Hudhaa isinii fane sheerii godha. Isin galee amma isin barreeffama hin dandeessa waan ta'eef kanaaf milikkita garaagaraa mallattoodhaan isinitti agarsiisa jechuudha. Yeroo sana akka salphaatti isin galuu danda'a. Hudhaa
jechuun mallattoon shiishii kanaadha qubee afaan Oromoo keessatti hudhaa jechuun shiishii kanaadha. Argitanii qubee kana? Diimtuu. Cuftuu kana keessa kan jirtu argitanii qubee diimtuu kana? Qubee diimtuu kana jechuun qubee kana jechuu miti. Shii kana gargar baasaa qabdaa. Yeroo barreessitan akkanatti barreessuun qabdan hudhaa. Shii jalatti barreeffamtee argitanii? Shiin jalaa qoodduu jedhamti. Kanaaf namoonni baay'een qoodduu waan hin beekne fuudhaa fi qoodduu gargar waan hin beekne fi yeroo barreessan ishii kana barreessu. Shiin kun qoodduu jedhamti. Shiin kun garuu hudhaa jedhama. Hudhaan sunii maalidha? Hudhaa jechuun mallattoo waraabbii qeenxee jechuudha. Mallattoo waraabbii yoo jenne immoo ganaa gara biraa nama geessa. Mallattoo waraabbii jechuun ishii kana jechuudha. Mallattoo waraabbii jechuun ishii kana. Waraabbii qeenxee yoo jenne immoo kophaa ishii kan galtee jechuudha. Qeenxee taatee kophaa ishii kan galtee jechuudha. Isin galee? Qeenxee jechuun singilii akka ta'e beektu? Singiliidhuma akka waa'ee akkasitti qabadhaa isin akka isiniifuu. Qeenxee jechuun kophaa jechuudha miti? Jirtuu uummata jirtuu? Jirra namaaf hin galiin caljinne malee. Isin gala kaa wanti hundumtuu toora tooraan haaraa haaraatti deemu malee si humna tokko akkasittiin isin hin galu. Okay, eenyu biraa sagalee wayii kan gungumu jira? Istii nu cufimee istii na hima cufimee miwutii godhime. Kiyyamoo. Godhime nan laala. Okay. Si biraa nu jeeqee ture. Natti deebi'a sagalee kootu. Okay. Dhaggeeffadhaala. Hudhaa jechuun arraba keenya keessatti argaa jirtuu barreeffamichi? Arraba keenya keessatti yeroo dubbannu ammumaa hudhamee jira abbaan ta'e. Hudhaa jechuun arraba keenya keessatti yeroo dubbannu qoonqoo keessatti kan hudhamu jechuudha sagalee qoonqoo keessatti hudhamuudha jechuudha. Mallattoon ishii mallattoo kanaadha. Mallattoo amma argaa jirtan kana. Gubbaa irratti mataa barreeffamaa irratti galti malee jalatti miti kan hin galtu. Hudhaa. Kanaafuu hudhaan faalladhuma qoodduu jechuudha karaa tokkoon. Qoodduun jalatti galaa, hudhaan gubbaatti galaa. Hudhaa sana maaliif fayyadamna? Yeroo duraa kanaan dura isinitti himeen ture, hudhaa kan nuti fayyadamnuu fi qubee afaan Oromoo keessatti dubbachiiftuun gosa tokko meeqatu wal bira gala jennee yoo baay'ate? Okay. Seera afaan Oromoo keessatti dubbachiiftuun gonkumayyuu lamaa ol ta'ee walitti aanuu hin danda'u. Dubbachiiftuun wal fakkaatu haa ta'u, dubbachiiftuun waan biraa walitti aanuu hin danda'u. Isin galee? Amma gaa maalifin akkasitti hin jedhee fakkeenya isinitti agarsiisa ilaala. Mee A lama yoo goone dheeratamoo hin gabaabbate? Inni dheeratamoo. Isinitti mul'atti A'n kun? Mul'atti. Okay, A lama yoo goone dheerata, A tokko yoo goone moo maal ta'a? Hin gabaabbate. Kana filannoo biraa qabnaa re gabaabsuuf dheeressuu malee filannoo biraa qabnaa? Hin qabnu. Kanaafuu A sadii yoo goone maal gootu? Hin dubbifamaa? Hin dubbifamu. Kanaaf akka dubbifamu yoo goone bifa ittiin hiika kennuu danda'u tuqaa gidduu galchina jechuudha. Tuqaa miti badaaddoo kana. Waraabbis miti, waraabbii qeenxee yookiin immoo hudhaa miti? Amma gaa hudhaa gidduu galcheera. Hudhaa gidduu galche miti amma? Akkan dubbachuu barbaade irratti hundaa'een yookiin as galchaa yookiin garas hin galchaa garuu seera afaan Oromoo keessatti gonkumayyuu danda'ee
dubbachiiftuu sadii walitti aansuun narra hin jiru jechuudha. Akkaataa hiika kennuu danda'utti hin galchaa jechuudha. Kanaaf yeroo akkasii fayyadamnaa jechuudha. A'aa qofa miti. A'aa qofa miti. Leemisee. Amma fakkeenyaafi. Okay. A'aa walitti aanee A'aa walitti aanee miti? A'aa otoo hin jedhuun deebi'ee A'aa jedhee jechuudha. Miti? Amma immoo kana immoo yoo biraa balleesse aa jedheen ee gabaabse aa jedha jechuudha. Garuu seera afaan Oromoo keessatti dubbachiiftuun sadii ta'ee walitti aanuu hin danda'u. Akka walitti naannee fi kan nuti fayyadamnu maalidhaan jechuudha? Kan gidduu galchinu mallattoo hudhaa yookiin waraabbii qeeqee kana gidduu galchinaa jechuudha. Okay. Mee waan isin beektan waan salphaadhaan isinii ka'a. Shii kana asinitti mul'atti barreeffamni kun. Qo'a isin jalaa baddeetti nan deebisa. Asinitti mul'atti barreeffamni kun. Ammumaa gimmaashu waan mul'ata? Mul'ata. Okay, maal jedha barreeffamni kun? Sa'a. Maal jedha jettanii ol kuwa samee sagalee keessa? Sa'a. Sa'a jedha miti? Yoon akkana jedhe hoo yoon A tokkotti dabale. Sa'a jedha miti? Sa'a jechuun maa jechuudha? Sa'aatii harkaa yookiin yeroo jechuudha miti? Sa'a meeqa waliin jenna miti? Kana jechuun maa jechuudha? Sa'a yookiin horiidha miti? Yeroo tokko tokko immoo sa'aatii dhumas nuti sa'a jennee waamuu dandeenya. Amma sa'a meeqa waliin jenna? Namoonni tokko tokko immoo sa'a meeqa waliin jiru? Kanaaf kanas ta'ee sana akkaataa itti dubbannu nu gargaara. Garuu sa'a jechuun horii qe'eeti miti? Miti jedha? Okay. Hin bo'ina. Kunoo. Qubeen jalqabaa qaadha. Inni gara dhumaa moo caa moo aadha akkami? Dhabaa sirriitti mul'atan jiru. Hin mul'atu? Hin mul'ata garuu re'eedha ta'een. Baay'ee re'ee kanaa maa baay'ate. Inni qubeen jalqabaa maalidha? Haadha yoo ta'e inni itti aanu qubeen isaa maalidha? Amma dhumaattuu dhumaattuu muramti? Kanaafuu jedha. Argitanii akkamitti afaan keessattis ta'e suuta jedhaate. Jedha. Adda adda hinjitu afaan keessan keessatti. Kanaaf iddoo hudhamu sana keessattidha mallattoo hudhaa fayyadamna jechuudha. Namoonni baay'een Nuucuu fi Leewwan maqaan ishee Naayimaa Nuucuu fi namoonni baay'een yeroo qubee A fayyadamuu dadhabanii qubee dubbachiiftuu A otoo hin taane dhiifama. Qubee hudhaa fayyadamuu yeroo wallaalan yookiin yeroo dadhabanii yeroo dubbatan qubee H yookiin immoo qubee Y bakka buusuudhaan itti fayyadamu. Isinii galee? Amma warra Harargee kana bira yoo dhattan baay'eesaa hudhanii dubbachuu caalaa namni Harargee as gidduu jiraachuu danda'a. Hudhanii dubbachuu caalaa H yookiin Y bakka buufatanii walitti uffanii dubbisu. Yeroo isaan dubbatan afaan isaanii keessatti yeroo baay'ee jecha haa jedhu argitu. Haboo siin jedhu. Aboo jennee sana nuti dubbannu isaan haboo siin jedhu. Wantoota keessumattuu qubee hudhaa barbaachisan isaan yeroo baay'ee qubee haatti fayyadamu. Fakkeenya afaan isiniin kaasa. Isaan qofa miti. Amma sa'uma kan jennu namoonni tokko tokko akkanatti barreessu. Saha jedhanii sitti dubbatu naa haasa'an. Soba ta'een beeku. Soba jiran.
afaan isaanii keessatti sa'a sa'a jedhaniin qulqulleessanii sahas hin jedhu. Kana qofa miti waan biraa baay'eetu jira jechuudha. Fakkeenya afaan isinii kaasa. Fakkeenya fennaa isinii kaasu. Ishii kana laala. Amma fakkeenya fi kuni maal jedha inni nama barreesse. Isin daddabaluu daddaddan. Daddabar baaddan isin daddabalaa jira. Okay. Isheen kun maal jettu isheen jalqaba irra jirtu? Taa'ee. Inni gabaabbatamuu dheerata? Inni gabaabbatee. Maaliif gabaabbate? Qubee tokko tokkoon boota bu'an fa'a. Qubee tokkitti tokkittiidha. A'an tokkittiidha. E'en tokkittiidha. Kanaafitu gabaabbate miti? E'enis tokkitti. Aan tokkitti een tokkitti qubeen tokko gabaabaa yookiin dheeraa jechuun dubbachiiftuu qofa laalla. Dubbachiiftuun lama taate taanaan dheeraa. Dubbachiiftuun lama taate tokkitti taate taanaan maalidha? Gabaabaadha. Dubbachiiftuun lama yookiin tokko ta'uu osoo hin taane wal fakkaachuu ishii laalla jechuudha. Yoo wal fakkaattee dheerata. Ta'ee jedha mitiin inni kun maal jedha? Taa'ee. Taa'ee jedha. Taankiyu. Taa'ee jedha. Maaliif akka ta'e? Dubbachiiftuu lama wal bira jira. Dubbachiiftuu lamaan sun kam? A. A miti? A'aan lama wal fakkaatee yoo wal bira galee hin dheerata moo hin gabaabbate? Hin dheerata. Taa hin dheeressita jechuudha. Een qophaa galtee waan ta'eef e jetta jechuudha. Taa e. Okay. Shii kana ammoo naa dhufuudha. Amma walii galaa irra laata. Shii kana naa dubbisaa. Dafa. Taafa. Walii baanee jedhi. Maal jettani? Walii. Taafa. Faaya isaa fidanii. Dhumarra eedaadha. Magaruu eedama. Kana hundumaa dubbiftanii dhuftan miti isa jalqabaa isa lammaffaas dubbiftan isa sadaffaa maa dubbisuu dhabdanii. Tokkumaan waluun fakkaataan xiqquma ishii gargar. Taa'ee jedha. Taa'ee jedha. Taa'ee. Isa kana maal jettanii dubbiftan? Inni taa'ee jenna. Okay. Ilaa hin jarjarina, hin sodaatina, of hin rakkisina waa tokko minaamanii waan akkasaa jechuudha. As jedha laalaa suuta jedhaa. Kuni gabaabbatee ta'e ta'e jedha. Kuni gabaabbatee dhuma irratti immoo dheerateetu dhuma irratti immoo gabaabbatee taa'e jedha. Okay. Inni ittaan immoo hin gabaabbatamu hin dheerata. Inni dheerata. Eerratti waan dheeratamu hin gabaabbate? Inni dheerata. Kanaafuu dheeressaa dubbisaa kan maal waan addaa maal qabatu? Eerratti maa gabaabsi taree akkuma taa jettee dheeressika? Okay. Taa'ee jedhamiti. Taa'ee. Karaa lachuu dheeressuu sirrii jira jechuudha. Qubeen abichaan toltee een balleessaa maalii qabdi? Karaa lachuu dheeressuu sirrii jira. Taa'ee. Ebeelu akkasitti taa'ee akkas ta'e miti? Taa'ee.
Mal ta darre mal tu sinode eh ta e enni kuno sirti balle simetti de kisho ta kar barre fa ah de kisho mede ah de kisho mede kisho mede ma sintu balle se wante rakko amma guddete guddete amma guddete ndru ma no guddra hine rakkinne simbra ira okay shinku majet Ta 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 Tulaman Ta pratin ga bata mo Ta pratin ga bata eratin erata garu ta e jena kasuma ta erat Aha Amma me sinna fanin kan je chairta ni fi kan dubbi sairta na dadda kan je chairta ni ta brat ga bata e brat e rada akasuma ta gawa sa de resa dubbi sa ka Ta. Yoga badutti. Gawabsa. Dore radutti mo dere saga. Ha e. Ta e. Esti? Meme radevi. Ta e. Ta e inje. E dere siga na dubat. Ha e je. Aha, ate mo ta dere si teka. Ela mal jela se pakade. Ubadda. Kuni wamba e calculation is imbarbaizu mede. Errege braki sangalina. Sebab ia selalu bisa dubisa. Jero dubi kita mana? Tahu berat tinggal pada mesti. Tahu, jadi agak apa sah? Tahu. Okay. E berat ni ada mesti. E, jadi. Ta. E. Ta. E. Ta. E. Segala kita ni. Ta. E. Segala kita ni. Segala kita ni. Segala kita ni. Tahu berat tinggal pada. Tahu, jadi mesti. E berat ni ada. A yet A ta A ta A ta A bet tu ta A ta A bet tu mana ta A? Ta A je tu wanta ta A tu koi je tu, ramai tu? Kambrau ta A je tu majur. Namun ta A bet tanjur tu? Wan toko jatani uga teh. Toko eh toko tate wai je cura tate wai wan tate wai je cura tate tate ento kacit tak kas kas tate. Okay, embet tanje cura. Okay, kana mana adu bisa? Ika narat teh wali cura. Meme kube si nam ni nujer, kube toko toko. Nijar kawaku main sama lid. Ta. Ini ta. Dia Sri. A. Ini ta no. A. La. Ya. Ya. Ini ta no. Ya. Ini ta no. E. Ini sih numaro. E. Dah mesti. E. Karena aku ta berarti A berarti ya berarti E berarti E dah mesti. Amaga, tai. Amaga, tan ingawa beti mon nerat. Ingawa beti. Tai. Mal ya ingawa beti. Tai. Asra toko. Tada kau. An toko an tada ingawa beti. Ia non nerat timon ingawa beti. Ingawa beti. In nerat. Mal ya nerat ti. En selalama tayo. Okay. Amaga do ingawa betu kiti ingawa sati do nerat tu titi nerat sadu bisa. Ta e okay namni kamra ta e endera rachu hura nazira do kana nazira injiru hura injiru garu hura injiru ne hura injiru ta injiru injira okay aha ta la ta e ta e hura injiru Sudah, karena sih sudah hijrah karena kita orang kiramu, bakar apa nak? Ya kan? Ian malah tu bakar malik galteh cura, bakar huda, bakar huda asalnya galteh cua sih kan awak dah duduk. Yeru darbe mal jenis simbar sih se. Huda matan itu, huda matan itu tu bercium tu dah. Huda matan si, aku kanat tiga ludan desi, sorry, buat kesinjara desi. Huda,
Udan bakka harka esa ya yokin ha ta te galu dan de sisi ni ese timen tore am kamra sa bra ji sa duwa ga jolla ana fu yan suni bakka malik galte bakka huda galte yechu akanam ni hudamu dan de nyetti yan suni mo afan sani ti konko sani egdi yechu da sani gale na dubbatan kana fu na dubbatan hu hu tam hudamu sini barba ji yechu da do kana okay sti amara de bi adu na mi tok ya fi en ana dubisa ya e okay ta ti dubisi di wali ti hubime khatar khona iza gana sitimu la janjiru ni ira de bame jiru ya e khura ko khuri saka yula ya e e da irta sitimu la chaira sen la bakata mi siete la chaira wanti kun ta da miti ta ba ye gawab sa dubisa la amma wanti dratti amma mati ga digalo amne ta ba ye gawab sa je wala ye sha nimbul baka ta okay amma ga shi kana sai tani mai chu dai wai te ati mal je dabban da diga amma okay amma sai timo vanje da wanda ya karbe fadda yero kenya a kan gubne fa okay sirritti lalawa nan ni arkawa nan gocca yiro fi wanan dubacca yiro sirritti lalawa le okay amma ga tan kube to ko kabbi a da miti profi mena ima daqiqa to ko tan mallatton tabira kanjirtu a da dubbachiftu to ko qabdi sabi dubbachiftu to ko qabdu fi ingawabatti kana yero dubbe fannu ta yenne gawabsina ta male ta ingenochu yero gawabsinu a to kitti qabdi wante ta yenne gawabsina ya biratti e la majira wante yero dubbibnu ye yenne dubbim ana fu walitti yero fidannu ta tai yenna tai namni be gujira wane to ko tai yechu ba e wala tai fi tai na dadda tai namni be gujira tai mo bek ta yobra yo ta e brother bina tai bek tu tai bek tu imbektan yote akasumat fudanne bira darbin kanaf yan mallatton ya kuben yan bakka huda yogale tae sayinuzin tae yenne kausin dandenya yero tokkomo kanammo waamu dandenya chuda amammo ha ilal ha kuben hani yero tinni bakka huda gale mo ilal lai chudam sini gale sini gale jaran sini gale kubeya yokin kube ha bakka huda galchu dande nya ichu akka sagalen kenya nurkanu damnet sini gale okay bakku maundu magalchina ichanjiru yeronitti namon nakasitti galcheni fayyada manjira yedene setti male okay iddo kanatti taanta do meti shirum durani femiti tanta romedi tanta dura no edu romedi eo kuben adda kuben jijira me kam eo ndo e kan jijira me kuben jijira me ayti gale man ha ha damedi ha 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 damedi e ega samma sini dubbisere wanta fi kana mo dubbisame dubbidak haare eh la aitani
Uleedhaanisitti. Okay. Yeroo taanu viidiyoo ilaalati dubbisaatii nama gaafadhaatii kotta. Barachuu hin dandeessu nama irraa salphaatti. Nama gaafattu nama sanaan maanni kuni garaagarummaan isaa ittiin gaafachuu dandeessu nama isinitti hima. Okay. Ishii kana isin dubbisiisee gara biraatti darba. Okay. Kun hin dheeratamuun gabaabbata iddoo kanatti taa biratti A meeqa jira? Lama. Hin dheeratamuun gabaabbata? Sun tahee jetti tahee. Tahee jetti kan dura okay abbaan ta'e reefu galee faayee galaafi jira okay yaan meeqa jira iddoo kana? Lama. Hin dheerata hoo hin gabaabbate? Hin dheerata. Eeyyuu takka na jedhee? Akkam? Otoo ulee hin jiraatee mataa keessan keessa hin dandeessani? Hin dheerata ka lama. Hin dheeratu yaan. Yaan hin dheeratus hin gabaabbatus maal ta'a? Akkasuma ta'a. Yaan yoo lama ta'e hin dheerata hoo hin gabaabbatu? Hin jabaata. Dheeradhu ati. Yaan hin jabaata malee hin dheeratu hin gabaabbatu waan akkanaa hin jiru. Dubbachiiftu ammoo dubbifamaadha yaan? Dubbifamaan hin jabaata yookiin hin laafa malee gonkumayyuu hin dheeratu hin gabaabbatu. Isinitti meeshaa laa irra deebi'e ammas takka tursaniitti natti himtu waan biraa. Yalaa dubbifamaan dubbifamaadha waan ta'eef hin jabaata yookiin immoo hin laafa malee gonkumayyuu maal gochuu hin danda'u dheerachuu gabaabbachuu hin danda'u. Eenoo lama miti? Hin jabaata moo hin laafa? Hin dheerata jechuudha. Een hin dheerata. Een dubbachiiftu waan ta'eef hin jabaatu, hin laafu, maal ta'a? Hin dheerata. Kanaaf dubbifamaa, waa'ee dubbifamaa yeroo haasofnu waa'ee jabina isaatii haasofnu. Waa'ee dubbachiiftuu yeroo haasofnu waa'ee maal ta'aati, waa'ee gabaabinaa haasofnaa jechuudha. Okay. Wanti isinii dhufee jira? Wanti isinii dhufee jira? Irra deebinee viidiyoo ilaallaa malee garuu wantu nu. Aha, egaa irra deebitanii viidiyoo ilaaluun immoo feetanii jaalattanii miti. Viidiyoo kanaaf isin jedhama. Viidiyoo har'a baranne amma torban har'aatti bilcheessaa qo'adhaa irra deebi'aa ilaalaa nama gaafadhaa anas na gaafadhaa karaa waasaappii mari'achaa deemaa garuu torbanitti immoo mata duree haaratti ce'uun nurra jiraa jechuudha. Isin galeeraa hin jiran yoo isin hin gaafanne ta'e. Yoo isin hin dubbifne shaakallee hin barreessine yoo ta'e isin galeera. Bakka ijoolleen kun xumuraniiru jechuudha. Kanaafuu qubee kana gaama dubbifne akkuma taanu taanee akka waan inni gargaaretti. Seentu mul'achaa jiraa kun? Amma egaa taa biratti hin dheerata jennee miti? As qaqqabne jechuudha. Yaani maal ta'a jenna? Jabaata ta'a jechuudha. Okay. Eenoo hin gabaabbata moo hin dheerata jenna? Dheerata. Kanaafuu walitti jabeessaa, walitti dheeressaa, walitti gabaabsatee dubbisaa akka kana. Yaa bira qubeen jirtu maalidha? Yaa biratti qubeen itti aantu maalidha? Kanaafuu yaa innaa dubbifnu yee jennee dubbifna malee yaa jennee dubbifnu jechuudha. Qobaasaa dubbachuu hin danda'u waan ta'eef. Okay. Taa asitti jabeessa? Yaa'eedha. Yaa eessaa fidde? Yaan qobaasaa dubbachuu hin danda'u. Eetti maxxanee dubbata malee. Yee jedhee dubbata malee yaa jedhee dubbatu qobaasaa. Naayimaan hin cufatte hin badde naayimaa abbaa ibaak goda sana. Maqaa isaa dhahuu qaaneeffattan miti namichi. Isaanis akkuma keessaniin qaaneeffatan. Maal haa tumaatu fidu? Bakka isaan geessu.
Okay. Da hoji mana sini patu. Akan ini video dah lalu ni. Abdi ba isam masat na fingali. Kubeng kun tada tabra alam duira in erata iyan lama in jabata e lama in erata ha e yera to ya du bisun di be male ta bi e du bisun dan de ne e bi fama jabata ga fi kabdu ha fi e isan je ne ga fi kabdu nje Eh, aman tu. Ya, hikap time. Ada kabar tadi? Eh. Video ni, garis dia mana? Asalkan saya tu bantal dia ramal. Eh? Mana ni ada si berapa ini je kaya ram? Nai mana? Earphone ni kaya tu. Oh. Okay. Dah fakar. Akan terlebari ubat hafi hasa hafi api rasa ni salama udara tak kami dubis unda gepanet dewa sin dubis ternafgan nafinggal. Nafinggal deh sakana ada dewi teh kuatte jawa maturbaik tinggal deh. Oji mana anje misalkan awan ada kamera, namni kamera, namni kamera. Deh saat ini rumah jiran namni kamera derby jiran saat ini. Namni kamera. Amma fingkam nu ba video la le to ga fingkam ne torbe singa fingkam melan ni kan ke ding kamera fingkam nu ngia uga inka bu yeda amni kamera gafi ba yan sira da ba yero kra si ga fadda sin de su amni kamera gafi namni kabda yete jaba ki seti gafi gafin samale Fakinya fi jecha parents korat tu fi mana ima ima tu fi mes tena nagiwa na zira norga na ima no tu oh me jawalu ba deme na disa mulu masimbira ba fa danaga antura ba danaga no ya fi namni kabdo ne wa jaba yete ha sai da jecha jaba ke se kubi Bifama wal fakata numara tiyo fakenya famo asiti ojenu tan la magara numara ti enna ingalu jara kana jecha kana kamta argachu rende meme jari ira devi na angal lega hini asiti asiti okay wain mo kuben numara ti tan la magara amti Ini suninggalu je, ambak ambak kat si jecek ke afan rumah keset, karena umal malu curan ni. Maaf inggal. Maaf inggal. Mau jar, anjir keset. Jar, anjir keset ni, dua, kube walfakata ran umarat. Baka toko gali. Yowari. Mama yete. Baka wasapi dani mali ya sira. Debi na debi undanda. Uwe chara ironi sinjala debi. Gana wasapi dana nilka. Ata u gafi keto. Nkulkul lovne kulkul desi fiti. Ata u gala toma. Hiro gari kawada. Wadda. Ordo fa youtube baradda. Gafi namota gafada. Gafi kabda nkunot umar umarat. Tiyo kengidu an. Jero seni fan kenak ketika fajar itu erogari kawat dah. Aye, gelap.